dhagahuudhaaf illee dubbachuudhaaf illee waan hedduu nama rakkisuudha. Abbaan manaa haadha manaa isaa ajjeese. Erga ajjeese boodallee akka shunkurtii itti ciccire mana fincaanii keessatti ishee gatee yommuu maatiin ishee gaafatanuyyuu gadaamii deemtee jirti, asii hin jirtu jedhee maatii ishee sobaatiyyee ture. Ashamaa harka fuunee hordoftoota Masii Arsiituuf jarra jirtu bakka jirtanitti nageenyi Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Egaa guyyaa har'aas viidiyoo birootiin walitti deebineeti jirraa. Warroon chaanaala kanaaf haaraa taata sabiskiraayib gochuun gara maatii kootti dabalama. Warroon maatii koo taatan immoo laayik sheer gochuun akkasumas yaada keessan koomentii irratti naaf qoodaan isiniin jedha. Egaa viidiyoon guyyaa har'aa hedduu tokko nama gaddisiisa. Dubbachuudhaaf illee jecha nama dhabsiisa. Baay'ee tokkoon gaddaan akka nama tokkootitti jechuudha. Egaa abbaan manaa haadha manaa isaa ajjeese. Erga ajjeese boodallee akka shunkurtiitti ciccire mana fincaanii keessatti ishee gate jechuudha. Akkasumallee ajjeesuu ishee namni kun hin amanne. Maatiin ishee immoo gaafatanuyyuu gadaamii deemtee jirti, as hin jirtu jedhee maatii ishee sobaatiyyee ture jechuudha. Akka maatiin ishee reenfa ishiillee hin awwaallanneef akka shunkurtii ciccire mana fincaanii keessatti ishee gatee jira jechuudha. Egaa namni kun tanaan durallee nama ajjeesee mana hidhaa keessatti ture. Mana hidhaa keessaa bahee jireenya isaa eegaleedha jechuudha. Egaa obboleettii keenya Almaaziin illee erga wal fuudhanii yookiin erga waliin jireenya eegalanii waggaa tokkoo fi ji'a 10 yookiin ji'a 8 turtii kana keessatti akka obbolaan ishee jedhanitti ji'a 8 qofaadha isaan kan waliin jiraatan jechuudha. Ji'a 8 waliin jiraatan kana keessatti illee wal lolaa deemaa deebi'a haala saniinidha kan waliin jiraachatiyyee turan jechuudha. Waggaa tokkoof ji'a 8 waliin haa jiraatanii maqaa wal jireenya haa eegalanuu malee turtiin isaan waliin jiraatan ji'a 8 qofaadha jechuudha. Obboleettiin keenyas yeroo baay'ee isaan wal lolti ni deemti. Akka ajjeesus itti dhaadataatiyyee ture jechuudha. Isheenis isarraa adda baatee hin barbaadu jettee erga deemtee mana dhuunfaa isheetitti kireeffattee erga jireenya eegaltee booda isaaf isa waliin walii 10 yookiin 80 isa jedhamu san isarraa adda bahuudhaaf jecha karaa seeraatiin yommuu isheen gaafattu yeroo takkittii bichaadhaaf carraa naaf kenni jedhee haadha manaa isaa kana araarfate jechuudha. Erga araarfatee boodallee immoo araarfatee gaafa bultii 21 haadha manaa isaa kana ajjeesee jira jechuudha. Kanaaf hedduu tokko nama gaddisiisa. Yommuu inni hidhamee mana hidhaa keessa jiru salacha'amee dadhabee osoo hin jedhin galaa itti baachaa turte. Abbaan manaa ishee mana hidhaatii bahee jireenya waliin eegalanii har'a garuu inni du'aaf ishee affeere jechuudha. Yeroon keessa jiru yeroo akkamii akka ta'e ani hin beeku. Sa'aatii namni itti akka namaatitti waliif yaaduu dhiisee namni akka bineensatitti wal ilaalaa jiruudha kan argaatiyyee jiru jechuudha. Namni akka namaatitti namaaf yaaduu dhiisee jira jechuudha. Garaa walitti jabaatee jira. Kanaafiyyuu Waaqayyoon araara nuuf haa buusu. Kuni qudhaa Waaqayyooti malee waan biraatiyyuu miti. Cubbuun keenya cubbuu irratti baay'ate kan har'aan nu gahaa jiruudha jechuudha. Keessattuu wanti torbee kana keessatti dhagahamu waan hedduu nama gaddisiisu, waan hedduu qalbii namaa nama cabsu dhagahuudhaaf illee jechuudha. Abbaan manaa haadha manaa isaa ajjeese, haati manaa haadha manaa isaa ajjeese, abbaan intala isaa ajjeese wanti jedhamu hedduudha jechuudha. Waan haaraas miti. Yaa ta'u malee garuu nuti jireenyuma keenya gara fuulduraati fuyyuu dhaloonni amma baay'ee shakkaatidha kan jirru jechuudha. Wanti ta'aa jiru, wanti biyya keenya keessatti raawwatamaatiyyee jiru hedduu tokko nama sodaachisa waan ta'eef jechuudha. Wantuu jireenya keenya kan gara fuulduraa akkamitti nama waliin jiraanna, akkamitti abbaa manaa keenya waliin jiraanna jenne shakkaatii sadarkaa itti jirru jechuudha. Sababbiin isaa obbolaan keenya kunoo har'a haala kanaan ajjeefamanii reeffi isaanillee kabajaa dhabee akka shunkurtii cicciramanii waggaa mana fincaanii keessatti gatamanii kun baay'ee dubbachuudhaaf illee namatti ulfaata hedduu tokko jechuudha.
biyya keenya keessatti namni mana hidhaallee galee adabbii gaarii hin argatu jedheen yaada'ani. Akka mataa guyyaatti akka nama dhuunfaa tokkootti jechuudha. Kanaaf namni kun kanaan durallee lubbuu nama tokkoo lubbuu qaalii balleesse mana hidhaatii bahee jireenya isaa eegale. Badiin isaa duraa sun akka badiititti osoo itti hin dhagahamin har'as deebi'ee haadha manaa isaa ajjeese jechuudha. Kan mana hidhaa keessaa bahanii badii isaanii duraa san irraa baratanii deebi'aniitii jireenya isaanii itti fufan, badiin duraa san ni tsatsatamaniitii ittiin jiraatan jiran jechuudha. Kan immoo badii isaanii duraa sanumaayyuu akka jagninnatti ilaalanii deebi'anii baduma kaleessaa san irra deebi'anii badii raawwatan akka obboleessa kan namicha kanaa warroon raawwatan hedduutu jira. Gochi akkanaa keessattuu dubartoonni abbaan manaa haadha manaa isaa ajjeesuu kuni kaameraa duubatti illee yookiin wanta miidiyaa irratti bahu bichaadha kan dhageehu yoo dhagahaa jirru malee naannoo keenyatti haa ta'uuti abbaan manaa haadha manaa isaa ajjeese. Inuma hidhama si ajjeessatan harka kennadha. Si ajjeessatan maalii ta'a? Wanti akkasii kun waan jedhamuuf namni sammuu isaa keessatti waan akkana kana waan qabatuuf nama ajjeessuun akka waan haaraatitti itti ta'aa hin jiru, akka badiitiitti illee namni lakkaa'aa hin jiru jechuudha. Maaliif firdii gaariin itti kennamaa hin jiru? Wanti nama barsiisuu danda'u tokko ittiin kennamu waan ta'eef jechuudha. Namni kunillee kanarraa kan ka'eedha. Nama kana har'a deebi'eetii kaleessa nama ajjeesee bahe har'allee immoo deebi'ee nama lammaffaa ajjeese jechuudha. Mana hidhaa keessatti haa ta'u dararaan isirra haa ga'u malee garuu lubbuudhaan inuma jiraatanii kan du'e sun haa baduu malee isaan inuma jiraatan jireenya isaanii ni nyaatan ni dhugan ni jiraatanii sa'aatii adabbii isaanii san itti fixan mana hidhaa sanii bahaniitii jireenya isaanii inuma itti fufan jechuudha. Kanaafuyyuu kan du'e sun garuu kan du'e saniif eblaanyi malee jechuudha. Kanaaf obboleettii keenya Waaqayyoon lubbuu ishee haa maaru. Egaa badii koo duraa irraa sirreeffamee jira jedhee badii isaa duraa san itti tsatsatamee yookiin itti gaabbee akka haadha manaa isaa erga isheedhaan wal loleellee itti deebi'ee ishee araarfatee illee immoo osoo waliin hin turin haadha manaa isaa kana lubbuu ishee balleessa jechuudha. Innaa Waaqayyoon ishee lubbuu hamaaru garuu nu'umtuyyuu jireenya shakkii keessa jiraachatiyyuu jirra. Ani gara kiyyaan jireenya shakkii keessan jiraachaa jira jechuudha. Maaliif jennaa wanti dhagahaa jiru waan baay'ee dhagahuudhaafillee dubbachuudhaafillee hedduu tokko nama dhiba. Sa'aatii namni akka namaatitti nama hin ilaalle. Sa'aatii namni akka bineensa ta'ee jira akka bineensatitti jechuudha. Namni akka namaatitti waliif yaaduu dhiisitiyyuu jira jechuudha. Keessattuu duuti obboleewwan shamarran irratti raawwatamaa jiru abbaa manaatiin baay'ee hedduudha jechuudha. Yeroo hunda maal akka ta'e hin beeku malee takka asiitti irratti daffa'uudhaan fuula isaanii balleessuudhaan takka lubbuu isaanii balleessuudhaan dhugaa hedduu tokko nama gaddisiisa kana jedhamee dubbachuun illee ana hedduu tokko nama na dhiba jechuudha. Kanaaf firdii gaariin waan namoota ajjeefamaniif illee hin kennamneef biyya keenya keessatti namni nama ajjeesu akkuma waan taraa tokkootitti godheetiyyee jira jechuudha. Akka seera saawudiititti osoo ta'ee biyyi keenya ana hedduu tokko natti tora jechuudha. Maaliif jenna kan ajjeese osoo ajjeefamee namni illee deebi'ee badii aynata tokko hin raawwatu ture jechuudha. Saawudii keessatti kan ajjeesanii ajjeefama. Yaa'u namni dogongoree seexan dogongorsiisteetii namni badiin raawwata. Garuu hanga tokko hanga biyya keenya keessatti badiin raawwatamu biyya ormaa keessatti ani hin raawwatama jedheetii hin yaadu waan ta'eef jechuudha. Biyya keenya keessatti lubbuu namaa balleessuun waanuma taraa wayii ta'eetii jira jechuudha. Qallaalumatti namatti illee dhaadatu. Yeroo baay'ee namni yeroo jedhullee ni dhageenya jechuudha. Ajjeesni harka kenna, nasi ajjeesan harka kenna jenna waan akkasiisan jechuudha. Maaliif hoo jennaan ni nyaatanii ni dhuganii wanti isaan ta'an hin jiru lubbuu isaanii irratti jechuudha. Shakkii tokko malee, sodaa tokko malee nama ajjeesanii mana hidhaa keessa galan jechuudha. Kanaaf ani hedduu tokkoon gaddee obboleettii keenyaaf Waaqayyoon lubbuu nuuf haa maaru. Yeroo shakkii nutti ta'ee jira amma jechuudha. Yommuu dhiirri tokko shamara takka dhiira jaalalaaf iyyuu yookiin jireenyaaf iyyuu ishee gaafatu shamarri takka yeroo itti shakkitu dhiirri tokkos immoo shamara takka yeroo itti shakkuudha jechuudha. Yeroo haati manaa abbaa manaa isaa ajjeestee mana keessa awwaaltee itti jiraachaa jirtu keessadha. Yeroo abbaa manaa haadha manaa isaa ajjeese akka shunkurtii cicciree mana fincaanii keessatti akka waan
bakka akka waan taraa wayiitittuu hojjechuudha. Namsi namaa akka waan maal jedhee akka hin dubbadu hedduutu kana dubbadhu gaa rabbiinna. Kanaafiyyuu viidiyoon kiyya guyyaa har'aa kana fakkaata. Hanga viidiyoo birootiin walitti deebinutti turtii gaarii isiniif haa ta'u. Warroonni chaanala kanaaf haaraa taatan sabiskiraayib gochuun gara maatii kootti dabalama. Warroonni maatii koo taatan immoo itti laayik sheer gochuun yaada keessan koomentii irratti naaf qoodaan isiniin jedha. Hanga viidiyoo birootiin walitti deebinutti turtii gaarii isiniif haa ta'u. Waaqayyoon biyya keenyaaf illee jaalala nuuf haa buusu, tokkummaa nuuf haa kennu.